Maatiin kan kee heerumatti dhalatte moo guyyaa keessa si kabarsiisan? Laa guyyaa keessa. Waggaa meeqa turtee jirta? Waggaa 6. Aywa. Akkamitti si kabarsiisan? Hiriyyootumarraan. Tayyib achii asitti tayyib islaamummaan maal akka ta'e amma bartee jirta duuba? Islaamummaa ani ka keessatti dhaladhee guddadhellee islaamummaa maatiin koollee islaamummaa gara amantii abbaa kootii haadha kootti deebi'eeti jiraachuun barbaada. Saniif Islaamummaan sii galeeti moo ati akkanumatti abbaa fi haadha kan keetti deebi'uudhaaf islaamummaa qabachuu barbaaddeeti? Islaamummaa qabadhee ka'eeti barachuu barbaada. Ani waa'ee amantii gadi bu'ee keessa hin beeku. Okay. Amma Rabbiin tokkicha akka ta'e amantee jirtaa amma? Ee Rabbi tokkicha akka ta'e. Ewa. Yesuus Kiristoos hoo akka inni waaqa hin taane amantee jirtaa? Yesuus Kiristoosiin ani gadi bu'ee illee keessa hin beeku dhugaa dubbachuuf. Maal kana yoo hin beeknedha maal maal fa'i akkamitti islaamummaa qabatte ree ati? Yesuus yoo waaqa jettee kan yaaddu taate ati deemtee suma waaqessuudha malee islaamummaa qabadhaan maali ree? Yesuus akka waaqa hin taane hubattee jirta siin jedhe malee gadi bu'ee keessa hin beekumu. Ewa Yesuus ergamaadha malee waaqa akka hin taane ni hubadha ewa. Ni hubattamu amantee jirtaati jechuun namni silaallee Amaneera. Baay'ee akkas jedhi malee ati keessa bu'eetiin hin beeku maala. Akkanattu sammuu namaatiin humna wanni waan Yesuus waaqummaa isaadhaa dhiisuun bari waan guddaa barumsa guddaa nama barbaadu miti yaa jamaa. Namni akkanuma teesseeti yoo yaadde ati waaqni kiyya dhufee garaa dubartii keessa garaa akka mucaa maqaan kan keenyu. Maqaan kiyya Gammanniidha. Gammanni ayyee. Maqaa gammannii keessa seenee maqaa dubartii akka gammannii mataa garaa isii keessa seenee gadaamessaa keessa ji'a 9 waaqni seenee naaf jecha achi keessaan gabbahee qaama dubartiin ittiin wanni garaagaraa keessaa bahuun san keessaa waaqni kiyya naa dhalatee ilma dhiiraa ta'ee dachii kanarratti jiraatee jechuun yaani isinii gartee kiristaanni mee kiristaanni kiristaanummaa irratti dhalatee yookaan kiristaanummaa irratti maatiin isaa isa dhalan sun rakkoo illee miti. Laakiin nama ani muslima jedhu tokko nama islaamummaa keessatti wanni jedhe kana namti isiniif ani sirriitti naaf hin galu jechuun sammuu isaadha akkamiin nama akka nama fudhatu jechuudha. Waaqni kiyya kana uume garaa haadhaa keessa garaa dubartii wayii keessa seenee achi keessa ji'a 9 taa'ee dukkana san keessa eega sanii qaama dubartiin ittiin wanti garaagaraa irraa bahuun keessaa waaqni naa dhalatee dachii kanarratti tumanii reebanii ajjeesanii waaqa kiyya yoo jedhe namni hedduu nama dhiba. Haa ta'u alaa kulli haaliin amma ati tayyib islaamummaa fudhachuudhaaf murattee jirta ati. Eewa. Tayyib tamam. Maatiin kan kee islaamummaa mara jiran ammayyuu? Eewa maatiin koo kullin islaama. Ayya, viidiyoo ba'uu dandeessaa amma? Eewa hin danda'a. Okay, viidiyoo ba'ame. Hayyee tole. Akkasiin jedhe gaafii xumuraadhaa kan si gaafadhu ani gaafa deemte ati gaafa pheenxee taate amantiin sii galeeti moo faayidaa garaagaraatii fi yookaan waan wayii yaaddee heerumaaf haa ta'u qarshiidhaaf haa ta'u wama fedheef haa ta'uti. Amantiin sii galee Yesuusiin kun waaqa jettee naaf dhalate Yesuusiin waaqatu naaf dhalate waaqni nama ta'ee naaf dhalate naaf du'e jetteeti immoo osoo rabbii tokkicha beektu jechuu kiyya. Moo faayidaa wayiitiif deemte ati gaafsan faayidaa wayiitiif pheenxee taate. Laa faayidaa tokkoof illee pheenxee hin taane. Maaltu das jedhee jennaan pheenxee taate gaafsan. Ijoolleen hiriyaa baay'ee waan jirtuuf isaan waan pheenxee hordofaniif isaanuma faana anillee dhaqee pheenxee ta'e malee faayidaa tokkoofis hin qabu. Ayyee tole. Ayyee tole. Na wajjin jedhi waan an jedhu tole. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha Allah ilaha Illa Allah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Abdullahi. Abdullahi. Wa rasuuluhu. Wa rasuulillah. Wa anna Iisaa. Wa anna Iisaa. Abdullahi. Abdullahi. Wa rasuuluhu. Wa rasuulillah. Tayyib. Afaan Oromootiin isuma kana hiikkaa isaadha siif hima. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Rabbii tokkicha malee. Rabbii tokkicha malee. Kan haqaan gabbaramu akka hin jirre. Kan haqaan gabbaramu akka hin jirre. Nabiyyiin Muhammadis. Nabiyyiin Muhammadis. Gabricha Rabbiitii fi. Garbicha Rabbiitiif. Ergamaa Rabbii akka ta'e. Ergamaa Rabbii akka ta'e. Ragaa nan baha. Ragaa nan baha. Ciisaanis. Isaanis. Yookaan Iyyasuus Kiristoos. Yookaan Iyyasuus Kiristoos. Gabricha Rabbiitii fi. Garbicha Rabbiitii fi. Ergamaa isaa akka ta'e. Ergamaa isaa akka ta'e. Ragaa nan baha. Ragaa nan baha. Hayyee tole. Yaa jamaa galatoomi rabbiin erga si haa dhaabu fuulduratti ammoo ati olii gadi hin socho'ini. Achumaanuu wanni an dhaamuuf ijoollee naannoo Nageellee Arsiidhaa Huyyara akkasumallee haga Zuwaayitti jirtanii fi musliimoota naannoo sanirra jirtaniif Islaamummaa sirriitti baradhaa. Islaamummaa barumsi isaadha isiniif hafa. Hedduu isaanii akkuma mucayyoon tun jette kana hiriyyaadhaan wantoota garaagaraatiin yeroo yeroo garaagaraatti wanni kun kun naannoo sanii mul'ata. Naannoo san irratti barumsi Islaamummaalleen ni hanqata. Warri naannoo san jirtan namni waa barsiisuu dandeessan, namni Islaamummaa barsiisuu dandeessan naannoo san deemaati naannoo saniif hubannaa Islaamummaadhaa kennaafi. Baarakallahu fiikum. Ummata san hin gatinaa. Ummanni sun ummata jaalatee miti Islaamummaa ka gadi dhiisu. Barumsi gahaan waan hin jirreef. Bakka silaa isin hin seenne isin ammoo osoo achi teessan naannoo Shaashamannee sirra osoo teessan Arsii Nageelee magaalaa keessa osoo teessan baadiyaa gadi hin bahu namni daa'iidha. Pheenxeen ammoo warri pheenxeedha ammoo magaalaa keessaa gadi baheetiin baadiyaa keessa deemee uummata muslimaadha sobee yeroo garii itti dhufanii maal jedhaniin beektani qur'aana araayita alladhi yukadhibu biddiin suuraa sanfaa dhaqaniitiin fawailul lil musalliin jedhani irraa kutanii jalqaballee xumurallee irraa kutanii Qur'aanni kun warri salaatu ibidda seena jedhee jira jedhaniin. Yeroo garii ammoo Qur'aana kee suuraa Maa'idaa faa dhaqanii aata 71 faa dubbisaniiti. Laqad kafara alladhiina qaalu inna Allaha huwa almasiihu ibnu Maryam. Dhugumaanuu kafaranii jiran warroonni Ciisaan ilma Maryam Allaahidha jedhan ka jedhu san laqad kafara alladhiina ka jedhu san irraa kutanii almasii Ciisaan kun Allah jedhama Qur'aanni jedhaniin. Allaahidha jedhee dubbataa jedhan. Osoo isin teessan waan xixiqqoo akkanaatiin ummanni akka hin sobamneef jabaadhaatii naannoo sanirratti naannoo sanirratti hojjedha baarakallahu fiikum. Ammas ammoo ijoollee muslimaatiin yeroo hundumaa bakka hundumaatti jireenyi keessan hiriyyaan keessan muslimuma haa ta'u. Akkana jechuun ijoollee wajjin hin jiraatinaa jechuudhaa miti. Kiristaana wajjin hin jiraatinaa jechuudhaa miti. Wajjin jiraachuu fi hiriyaa keessoodhaa godhachuu waan garaagaraati. Hiriyyaa keessoodhaa kan isin godhachuu qabdan nama amantiidhaan isin fakkaatu haa ta'u, keessattu dubartoonni. Dhiirri illeen akkasuma. Wajjin jireenya moo wajjin jiraadhu rakkoodhaa miti. Wajjin nyaadhu wajjin dhugi rakkoodhaa miti. Garuu ammoo hiriyyaa keessoodhaa godhattanii nama amantaa biraa qabu keessattuu nama namni sun amantaa isaas si harkisu yoo ta'e irraa fagaachuutu irra isiniif gaariidha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Laa tattakhiduu bixaanatan min duunikum jedha. Isiniin maletti waan isiniin ala jiru kiriyyaa keessoodhaan taasifatinaa jedha. Maaliif jennaan isin galaafata waan ta'eef jecha. Aakhiraa isin dhabsiisa. Isini galtee akkasiidha. Baarakallahu fiikum. Ati ammoo nageellee arsiidhaa gammanne waan eenyuun dubbistamee lakkoofsa kan keedhaa Ahmaditti ergi inni mana bakka barumsaadha bakka barnootaa si haa geessu dhayxeetiin baratta. Amma erga islaamummaa qabatte erga islaamummaa deebite rabbiin baga si deebise. Wanni sitti silaa siin lola beekte laakiin ammoo ati nageellee arsiidhaa jennaan xiqqoo sii siin loluu dhabe malee silaa osoo naannoo muslimni baay'inaan jiru osoo taate siin lola ture sila. Haa ta'u garuu ammoo naannoon ati irratti dhalatte sun ammoo naannoo barumsi islaamummaadhaa hanqina keessatti qabu waan ta'eef jecha callisee rabbiin si haa laaffisu. Ahmadiin dubbisiiti lakkoofsa kan kee kenniifi yoo inni si jala dubbachuu dhabe yookaan natti ergi bakka barumsaadha seentee ni barattaa siin jechuu barbaadee. Baarakallahu fiik. Ishee lama rakkoo. Ishee. Tole.